oduu teenyaa jalqabaatiin Ministeerri muummee Abiy Ahmad dhokachuudhaan Wallagga deemuu waraanni bilisummaa Oromoo beeksise. Waraanni bilisummaa Oromoo jaalmarroodhaan hoogganamu ibsa baaseen wanti Abiy Ahmad godhe isa shiftaan godhuun tokkuma jechuun daawwannaa Abiy kaleessa Wallaggaatti godhetti qooseera. Gabaasa bal'aa qopheessineerra. Oduu biraatiin Pirezidaantiin Israa'el Itoophiyaa daawwachuufi jedhame waggoota 3 dabre duguuggaa sanyii Filisxeemotaa irratti kan hirmaate Yisahaaq gara Itoophiyaa akka dhufu himame. Daawwannaan isaa kun erga Pirezidaantiin Turkii Itoophiyaa dhaabbatanii Israa'el qeeqanii booda dhagahame. Daawwannaa kanaan Pirezidaantiin Israa'el dhimmoota lama irratti Abiy Ahmad waliin akka mari'atan eegama. Maali kan jedhu bal'inaan dhageessu. Oduu biraatiin Ministeerri muummee Abiy Ahmad waraana biyya isaatti dhale xumuruu dadhabee amma immoo waraanaan nu doorsisaa jira jechuun Eertiraan himannaa haaraa dhiyeessite. Wayita muddamni Itoophiyaaf Eertiraa hammaachaa dhufetti qondaalli olaanaan Eertiraa eda ibsa baasaniiru. Gabaasa guutuu qabna. Oduu teenyaa xumuraaf biyya alaatiin immoo Pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp sanbata dhufu Iraan irratti waraana banuudhaaf akka jiran CBS yoo gabaasu, CNN immoo Tiraamp ammallee dhimma kana itti yaadaa jira jechuun gabaase. Muddamni Ameerikaatiif Iraan yeroo jabaatutti waraanni dhalachuuf akka jiru ammoo qondaaltonni nageenyaa miidiyaalee Ameerikaatti himuu irratti argamu. Gabaasa bal'aa dhageessu. Akkam jirtu daawwattootaaf hordoftoota Anolee Global Media. Oduu odeeffannoo teenya guyyaarraa tokko jennee jalqabneeti jirra. Odeeffannoo teenya ijoo isaan madageessan guutuu isaa isin biraan geenya. Haga xumuraa sagantaa teenyaatti dhaggeeffachuun yaada qabdan gara koomentiitiin nuuf barreessaa. Viidiyoon teenya namoota hedduu biraa akka dhaqqabduuf immoo like, share, subscribe godhuun dagatinaa isiniin jenna. Kallattumaaniin gara gabaasa bal'aattiin isin qajeelcha. Oduu teenyaa jalqabaatiin Pirezidaantiin Israa'el Itoophiyaa daawwachuufi jedhame waggoottan 3 dabre duguuggaa sanyii Filisxeemotaa irratti kan hirmaatan Yisahaaq gara Itoophiyaa akka dhufan himame. Daawwannaan isaa kun kan dhaga'ame Pirezidaantiin Turkii Erdogan erga Israa'el qeeqanii booda ture. Haaluma kanaan muddama gaanfa Afrikaa guddachaa dhufe jidduutti Pirezidaantiin biyya Israa'el torbaan dhufu daawwannaa guyyaa tokko qofa fudhatuuf gara Finfinneetti akka imalan beeksisan. Pirezidaantiin Israa'el Yisahaaq Herzog daawwannaan amma taasisan kun murtee isaa ta'uu gaazexaan biyyattii Times of Israa'el qondaaltota mootummaa wabeeffachuun gabaaseera. Imalli hoogganaa Israa'el ammaa kun sababa malee akka hin taane tilmaamama. Ammajjiirraa jalqabee qondaaltonni olaanoon biyyoota addunyaa keessumaa biyyoota lixaa Finfinnee daawwachaa turuun immoo ni beekama. Diinaa fi firri Israa'el magaalaa Finfinnee ga'an hundi ministeera muummee Itoophiyaa Abiy Ahmad faana kan mari'atan yoo ta'u, Israa'el dhimma kanaan waan raftee buraa jirtu hin fakkaatu. Taphattuu naannoo tanaa keessaa tokko kan jalqabaatan jedhamtu Israa'el Pirezidaantiisii gara Finfinneetti kan ergitees erga Pirezidaantiin Turkii Recep Tayyip Erdogan Itoophiyaa daawwatee Israa'el mormee booda ture. Guyyaa tokko dura Itoophiyaa kan turan Pirezidaantiin Turkii Recep Tayyip Erdogan Israa'el Somaalilaandiif beekamtii kennuu mormanii turuu gabaafnee turre. Ibsa waloo gaazexeessitootaaf Abiy Ahmad waliin kennaniin Erdogan beekamtiin Israa'el Somaalilaandiif kennite naannoo baha Afrikaatiif homaa bu'aa hin qabu jedhanii turan. Inumaa Itoophiyaan illee beekamtii akka hin kennine akeekkachiisanii turan Erdogan. Kanaan kan mufatte Tel Aviv anis Finfinnee gahee yaada koo kennadhu malee hin rafuu jechuun Pirezidaantii isii gara Itoophiyaatti ergaa jirti. Gabaasni Times of Israa'el kun daawwannaan kun guyyaa kam akka ta'e bal'inaan ifa gochuu baatus torbaan itti aanu jechuun wiixata irraa jalqabee haga jimmataatti akka ta'e akeekeera. Imalli Herzog immoo dhimmoota naannoo irratti guddoo xiyyeeffataas jedhamee tilmaamama. Israa'el erga muddee 26 2025 Somaalilaandiif beekamtii kennite mormii cimaan guutuu addunyaarraa isii mudateera. Akka isheen beekamtii sana Somaalilaandiif kennituuf biyyoota dhiibbaa godhan keessaa tokko Itoophiyaa akka taateettis amanama. Finfinneen beekamtii Tel Aviv sanarratti ammallee osoo homaa hin jedhin jirti. Dhimmoota kanaan wal qabate ammoo Pirezidaantiin Israa'el ministeera muummee Itoophiyaa Abiy Ahmad waliin torbaan dhufu marii jabaa akka taasisan eegama. Kana qofaa miti dhimma waraana Gaazaa irrattis Abiy Ahmadii fi Pirezidaantiin Israa'el ni dubbatu jedhamee eegama. Waggoottan 3 dabre duguuggaa sanyii Israa'el Gaazaa keessatti raawwatte haga ammaa ifatti biyyoota hin balaaleffanne keessaa Itoophiyaan takka ta'uun immoo waan yaadatamudha. Waraanni Gaazaatti waggaa 2 gaggeeffamaa ture sun onkololeessa dabre akka dhaabbatu waliigalteen nagaa
mallattaa'us Israa'el haga ammaatti garuu haleellaa Gaazaa itti fuftee gaggeessaa jirti. Kun kanaan osoo jiru erga waliigalteen waraana Gaazaa dhaabuu mallatteeffame booda Ameerikaan Gaazaatti loltoota nagaa eegan idil addunyaa erguudhaaf biyyoota irraa loltoota kadhachaa turuun ni yaadatama. Dhimmuma kanaan wal qabatee muddee dabre gaazexaan Israa'el Times of Israa'el gabaasa hojjetee tureen ministeerri dhimma alaa Ameerikaa Maarko Ruubiyoo ministeera muummee Itoophiyaa Abiy Ahmadiif bilbilanii Abiy Ahmad loltoota isaanii gara Gaazaatti akka bobbaasan gaafataniiru jechuun gabaasee ture. Ta'us ammoo deebii mootummaa Itoophiyaa ammallee bal'inaan ifaa miti. Torbaan dhufu gara Itoophiyaa kan dhufan pirezidaantiin Israa'el dhimma waraana Gaazaatii fi loltoota Itoophiyaa gara Gaazaatti ergamuudhaaf jedhaman irratti Abiy waliin akka dubbatan ni eeggamam. Israa'el waraanni nagaa eegu idil addunyaa gara Gaazaatti bobbaafaman kan barbaadamu hunda osoo hin taane biyya isii waliin hariiroo qaban qofa barbaaddi. Fakkeenyaaf Ameerikaan waraana Turkii gara Gaazaatti bobbaasuu fedhii qabdi garuu Israa'el kana mormiteetti. Loltoota akka Itoophiyaa waan hin shakkineef ammoo akka gara Gaazaatti bobbaafamanii fi waraana nagaa eegan idil addunyaa keessaa ta'an Israa'el ni barbaaddi. Dhimma waraana Gaazaatiif akkasumas ammoo dhimma naannoo gaanfa Afrikaa keessumaa Soomaaliyaa fi Somaaliilaandii wal qabatee torbaan dhufu pirezidaantiin Israa'el ministeera muummee Abiy Ahmad waliin ni mari'atu jedhamee eeggama. Oduu biraatiin ministeerri muummee Itoophiyaa Abiy Ahmad dhokachuudhaan Wallagga deemuu waraanni bilisummaa Oromoo beeksise. Waraanni bilisummaa Oromoo jaalmarroodhaan hoogganamu ibsa baaseen wanti Abiy Ahmad godhe isa shiftaan godhuun tokkuma jechuun daawwannaa Abiy Ahmad Wallaggatti godhetti qooseera. Haaluma kanaan guyyaa kaleessaa ministeerri muummee Itoophiyaa Abiy Ahmad godinaalee Wallaggaa keessa deemaa oluu gabaafnee turre. Abiy godina Wallaggaa wayita deeman Qellam Wallaggaa Wallagga baaf lixaas gahanii turan. Hojiilee misoomaa hojjetamaa jiran daawwachuudhaaf akka achi deeman kan ibsan bulchaan Itoophiyaa waraana waggoota 8 dabre Oromiyaa keessumaa lixa Oromiyaa jiru dhaabbatee nagaan akka bu'us achitti gaafataniiru. Uummanni Wallaggaa uummata jaalalaatiif qabeenyaan badhaadhe ta'uu kan ibsan bulchaan biyyattii Abiy Ahmad ibsa kennaniin uummanni kun qabeenya isaatti bakka godhachuudhaaf ammas ijoollee isaa waraana bilisummaa Oromoo ta'an akka galaniif dhiibbaa akka godhan gaafatanii turan. Daawwannaa Abiy Ahmad yeroo hunda Wallaggatti godhu kamuu hordofee ibsa baasuudhaan kan beekamu waraanni bilisummaa Oromoo ibsa eda maxxanseen Abiy Ahmad Wallagga kan dhufuuf yeroo hunda siyaasa dalaguufi jedheera WBOn. WBOn ibsa baaseen barii pirezidaantii Turkiitiin naannoo gaanfa Afrikaa ergamtummaadhaan jeequu akka dhaabu akeekkachiifni itti kenname. Har'a ammoo Abiy Ahmad lixa Wallaggaa bakkoota muraasa daawwachuu himateera. Waa sadiif kana godhee jedha WBOn. Inni jalqaba Abiy Ahmad dhokotee Wallagga seenee ba'uudhaan lixa Oromiyaa irratti to'annoo qabaachuu miidiyaadhaan walitti hidhee agarsiifachuu herregeetii jedhan. Helikopteraan dhokotanii lafa muraasa irratti mul'achuun immoo to'annoo inni agarsiisu tokkollee hin jiru jedha WBOn. Shiftaan mandara keessaa illee yeroo gabaabaadhaaf lafa muraasa to'atee agarsiisuu ni danda'a kan jedhu WBOn. Inumaayyuu daawwannaa kana irraa wanti nuti hubannu Abiy Ahmad Oromiyaa keessatti bulchiinsa hiika qabu gadi dhaabuu akkaataa itti agarsiisuu danda'u dhabuu irraa waan maddeetu mul'ata jedheera. Lammaffaa soba bubbule kan rakkoo waraana Oromiyaa dhale haasofnee furuu dandeenya jedhu dabarsuu barbaadeetii jedhan. Dubbiin Abiy Ahmad kun ammoo soba adii ta'uu qabatamaadhaan irra deddeebi'ee mul'ateera kan jedhu WBOn. Abiy Ahmad rakkoo Oromiyaa nagaan furuudhaaf yookaan xumuruu gaafa jedhu Oromoon salphifame gaaffii qabu dhiise ajandaa wallaalummaa isaa jala haa jilbiifatu jechuu qofa akka ta'e namni ija qabu hundu argeeraa jedheera. Har'a irra deebi'ee sobuun isaa garuu mooraa Oromoo keessa ammayyuu humnoota inni goyyoomsuudhaan of jala ergachuu hawwu jiraachuu qofa nutti himaa jira jedha WBOn. Sadaffaa akkuma yeroo hunda godhu haasawa har'aatiinis faayidaaf dantaa Oromoof kan dhaabbate of fakkeessuun uummanni keenya sabaa fi sablammoota kaan waliin akka walitti bu'u isa aangoo irratti tiksuudhaaf akka lubbuu isaa gabbaru diinummaan Oromoo irratti akka baay'atu Abiy Ahmad waakkatee galee jedha WBOn. Har'atti diinni dantaa biyyaalessa Oromoo inni hangafni Abiy Ahmad kan jedhu WBOn. Kana hubachuudhaan ilmaan Oromoo sirnicha keessa jirtan akkasumas ammoo hooggantoonni qabsoo Oromoo hundi WBO waliin dhaabbachuun balaa Oromoof Oromiyaa irratti kallattii kamirraayyuu akeekame qolachuudhaaf akka qophooftan dhaamsa dabarsina jechuun WBOn ibsa isaatiin ereera. Oduu biraatiin
Ministeerri muummee Abiyyi Ahmad waraana biyya isaatti dhale xumuruu dadhabee amma immoo waraanaan nu doorsisaa jira jechuun Eertiraanis himannaa dhiyeessite. Wayita muddamni Itoophiyaa fi Eertiraa hammaachaa dhufetti ministeerri odeeffannoo Eertiraa ibsa eda maxxansaniin ammaas biltsiginnaa waraanaaf dhaadachuu itti fufteetti jedhan. Miidiyaaleen idil addunyaa waraanni dhalachaa akka jiru deddeebi'ii yeroo gabaasan Itoophiyaa keessatti qaamoleen siyaasaatiif namoonni dhuunfaa siyaasaa waraana hamaa sodaachaa akka jiran wayita ibsan ibsi Eertiraan eda maxxansite kan biraa dhugaa jiru mirkaneessu ture. Afaan Shaabiyaa kan ta'an yookaan ammoo ministeerri odeeffannoo Eertiraa Yemaanee Gabramasqal ibsa eda gama Eksiitiin maxxansaniin hooggantoonni paartii biltsiginnaatii fi namoonni isaaniif qacaraman yaadaawwan bu'uura hin qabnee fi gadi bu'aa ta'an dhiyeessuu itti fufaniiru jedhan. Garuu yaadaawwan isaanii kana akka qorannoo beekumsaa xiinxala siyaasaa addunyaa yookaan ji'oopolitiks fakkeessanii dhiyeessuu jechuudhaan kaasanii kaayyoon isaanii ummata Itoophiyaa gowwoomsuuf amanamummaa sobaa uumuudha jechuun biltsiginnaa akka gowwoomsaa jiranitti eran. Dhimma galaana diimaatiin walqabatee PP'n akka jettutti Itoophiyaan nageenya galaana diimaa eeguudhaaf humna waraanaa galaanaa diriirsuun dirqama jechuudhaan hubachiisu jedhan. Sababni isaan yookaan biltsiginnaan dhiyeessan immoo biyyoonni qarqara galaanaa jiran hojii kana qofaa isaanii hin danda'an kan jedhu ture. Kun ammoo yaada yeroo hunda PP'n dhiyeessituudha jedha Yemaanee Gabramasqal. Qondaalli olaanaan Eertiraa kun ergaa isaanii itti fufaniin seeronni idil addunyaatii fi sirni nageenyaa amma jiru ifa galaadhaa jedhan. Kanaaf ammoo falmiin biltsiginnaa kun waan nama kolfisiisuudha jechuun kanaaf deebii illee kennuun akka hin malle dubbatan. Wayita Abiyyi Ahmad qeeqa Yemaanee Gabramasqal itti fufanii akkas jedhan. Mootummaan Abiyyi Ahmad walitti bu'iinsa keessoo ofiitiin uume keessatti yeroo hunda rakkachuu fi keessaa ba'uu dadhabe akkamitti utubaa naannoo godhee of dhiyeessa jechuun gaafate. Yemaaneen rakkoo isaa furuu mannaa gahee guddaa naannoo fudhachuudhaaf yaaluun waan nama ajaa'ibsiisuudha jedhan Yemaanee Gabramasqal. Ergaan isaanii ifatti yoo ibsamu osoo rakkoo keessan hin fixatin amma immoo galaana to'achuudhaaf deemna jechuun waan hin malleedha jedha Yemaaneen. Yeroo hunda biltsiginnaan sababoota ulaa galaanaa barbaadduuf yoo dhiyeessitu sadii kan jedhu Yemaanee Gabramasqal. Inni jalqabaa kaffaltiin geejjibaa baay'ee ol ka'eera kan jedhu ture. Lammaffaa sababa ulaa galaanaa hin qabne guddinni diinagdee GDP'n isaanii gadi bu'uu deddeebiin ibsatu. Kana furuudhaaf ammoo karaa galaanaa mootummaa ofii qabaachuu qabna jechuudhaan mootummaan Itoophiyaa deddeebiin dubbataa jedhan. Yeroo baay'ee dubbii qondaaltota biltsiginnaa keessa sodaachisni guddaan illee jira kan jedhan Yemaanee Gabramasqal yookaan Shaabiyaa guddaan yoo ulaa galaanaa kana hin arganne waraana banuu dandeenya jedhanii nu doorsisuu itti fufaniiru jedhan. Qondaalli Eertiraa kun kanarraa kan hubannu sababa galaana hin qabnu jedhuun waraana kaasuudhaaf biltsiginnaan sochii irratti argamti jedha. Oduu biraatiin Pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp sanbata dhufu Iraan irratti waraana banuudhaaf akka jiran CBS yoo gabaasu, CNN immoo Tiraamp ammallee dhimma kana itti yaadaa jira jechuun gabaase. Muddamni Ameerikaatii fi Iraan torbaanota caale ammas jabaatee kan itti fufe yoo ta'u halkan edaa sa'aatii 8 booda gabaasaaleen garagaraa bahuu itti fufaniiru. Haaluma kanaan CNN maddeen nageenya Ameerikaa wabeeffachuudhaan gabaasa hojjateen humni waraanaa Ameerikaa torbaan kana dhuma irratti Iraan irratti haleellaa raawwachuudhaaf akka qophaa'e gabaase. Maddi odeeffannoo CNN akka jedhanitti garuu pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp ammallee murtiidhumaa hin murteessine. Eduma White House irraa ibsi kenname akka mirkaneessutti guyyoota muraasa darban keessatti humni qilleensaatiif galaanaa Ameerikaa baha jiddu galeessaa keessatti baay'inaan walitti qabameera. Kanaaf ammoo waraanni illee dhalachuu kan danda'u dhuma torbaan kanaatii jedhamee sodaatame. Haa ta'u malee maddi nageenyaa tokko yaada CNN'if kennaniin akka jedhanitti Tiraamp dhuunfaatti yeroo tokko waraanni gaariidha jedhu, yeroo biraa immoo waraana mormaa jira. Akkasumas ammoo gorsitoota isaatii fi michoota isaa maal gochuu wayya kan jedhu gaafachaa jira. Torbaan kana murtii ni murteessa moo hin murteessu isa jedhamu ammatti hin beekamu jedha maddi nageenyaa CNN dhimma kana irratti yaada laatan. Maddi biraa immoo Tiraamp dhimma kana irratti ammallee baay'ee itti yaadaa jira jedha. Haa ta'u malee CBS gama isaatiin barii irraa gabaasa haaroo hojjateen pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp sanbata
Kibxata haleellaa eegaluu akka malan gabaaseera. Maddeen nageenyaa biyyattii wabeeffatee kan gabaasa hojjete CBS mariin Iraan faana godhame bu'aa malee hafuu booda haleellaa jabaa gaggeessuudhaaf Tiraamp sanbatatti beellama qabataniiru jedha. Gabaasni kunilleen irra caalaatti garuu sanbata kan tilmaame malee ammallee murteedhuma Tiraamp ifatti hin keenye. Muddamni Iraaniif Ameerikaa jidduu jiru kun erga hiriirri mormii Iraan keessatti ka'ee booda ture. Iraanii fi Ameerikaan takkaa nagaa ta'anii jiraachuu baatanis as dhiyoo ammoo muddamni biyyoota lamaan jidduutti guyyaa guyyaan hammaachaa dhufe. Torbaanota dabre Ameerikaa yoom Iraan haleelti kan jedhu ijji addunyaa guutuunis achirra turte. Dhibdee amma dhalate kana furuudhaaf ammoo Ameerikaaf Iraanis marii gaggeessaa turaniiru. Fakkeenyaaf Kibxata darbe magaalaa Jeenevaa keessatti mariin alkallattiidhaan Iraaniif Ameerikaa jidduutti gaggeeffame sa'aatii 3 fi walakkaadhaaf ta'amee ture. Garuu waliigaltee ifaa tokko malee addaan bahame. Gorsaa olaanaan Iraan dhimma kana irratti yaada kennaniin gamlameen qajeelfamoota waliigalaa irratti waliigalanii turanii jedhan. Garuu qondaalli mootummaa Ameerikaa bakka bu'uun walgahii kana irratti hirmaatan tokko yaada kennaniin dhimmoota bal'inaan irratti mari'achuu qabnu hedduutu hafe jedhanii turan.